Umarat Umani Nano Kenya Halam or Ifama Jura Kaudan, Namoni Baye, Akka Chinkaman, Nandaga Chinkin, Nano Kenya, Umata Kenya, Taukan Kab, Nagenya Nano Kenya, Misoma Nano Kenya, Tokuma Umata Kenya, Tokuma Ethiopia Exu, Hojechud Wat. Kana gochuu dandeenyeennaan waan jalqabne waan tilmaamnetti hojjechaa jiru kan dhaabuu danda'u humni kamiyyuu hin jiru. Yaadda'uun kan barbaachisu tokkummaan keenya akka hin diigamneef hojiin keenya halkanii guyyaa hojjechuu qabnu akka hin dhaabanneef kana gochuu dandeenyeennaan abbaan bo'u. Reti Boudanda, Namichafis Boudanda, Lamang Agefacha, Softi Tikena, Iman Rahaka, Gudinakin Yetufuf Season Awante Sodachu Yadom Barbakisamit, Absoke Sajarane, Absoke Sagudane, Chinki Bayenas Genye, Ammawan Rajurukanas, Himona, Ethiopian Hincheti, Tokuman Sheni Egama, Misomni Kenyas Akeanus and Atinufa. Yaddeena jabaadha tokkummaa keessan eegaa jechuun barbaada ulfaadha galatoomaa.